Bismillah. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliima wa ba'ad. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan keenya gaa darsiin teenya tan guyyaa har'aan tanaa darsii guyyaa lammaffaadha jechuudha. Suuratul faatihaa, tafsiira suuratul faatihaadhaati jechuudha. Darsii dabre keessatti waa'ee suuraan faatihaadha, maqaa isiitii fi akkasumas bakka isiin itti buute, darajaan fadiilaa suuraan faatihaadhaa qabdu irraa haga tokko laallee jirra jechuudha. Kanaaf gaarra darsii kana keessatti tafsiira hiikkaa faatihaadhaa laalla. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaahi, maqaa rabbiitiiniin eegala yookaan maqaa rabbiitiiniin qara'aa jechu. Maqaa rabbiitiiniin eegala yookaan maqaa rabbiitiiniin qara'a. Kitaabaan qara'uu deemu kana, hojiin dalaguu deemu tana maqaa rabbiitiiniin kanin if gargaarsisu haalaan taheen eegalaa jechuudha. Quraanaan qara'uu deemu kana maqaa rabbiitiin kanin if gargaarsisu haalaan taheen, baraka kaniin barbaadu haalaan taheen quraana kana qara'aa jechu. Arrahmaani, rabbiin sun akkaan rahmata namaa godhaa ka ta'e, haalaan rahmata namaa godhaa ka ta'e addunyaa fi akhiratti makluuqa hundaa'u jechuudha. Akkasitti iddunii waan biraa kute. Arrahmaan jechuun rabbiin namaaf rahmata godhaa ka ta'e haalaan. Rahiimiin rifataa ka ta'e jechuudha. Sifa rabbiiti. Maqaa rabbiiti. Rahmaan Rahiim jechuun maqaa rabbii asmaa'ullaahul husnaa keessaa jechuudha. Maqaan lamaan kun hiikkaan isaanii walirra guddaadha malee walirra gartee gaa mubaalaqummaa qaba. Rahmaan jechuutu rahiimiirra haalaan kan irra rifatu jechuudha jedhanii. Akkasitti rabbii rahmata namaaf akkaan rahmata namaa godhaa teessan maqaa isaatiiniin eegala. Rahiim, rabbii rahmata namaa godhu kate, kan namaa rifatu san, ka tola namatti oolu isa maqaa isaatiin kanneen if gargaarsisu haala ta'eeniin qaraa. Alhamdu, cufti faaruudha. Wannummaan faaru ja'amaa. Faaruun kabajaadhaa, ta guddinaa, ta jaalalaa, ta sodaan keessa jirtu. Faaruun cufti faaruudhaa lillaahi, allaha qofaaf haqa godhama. Rabbi qofaaf haqa godhamtuudha faaruun. Rabbil caalamiin, rabbiin sun mootii caalama hundaa katee yookaan uumaa aalama hundaa katee jechu. Arrahmaani, rabbiin rahmata namaaf godhaa katehe, akkaan rahmata godhaa katehe, rahiimiin ramaaf rifataa katee jechuudha. Maaliki yawmiddiin, rabbiin gartee gaammaas mootii guyyaa jazaa katee, mootii guyyaa jazaa katee yookaan mootii guyyaa galataa katee, rabbiin mootii guyyaa galataa katee guyyaa qiyaamaadha, guyyaa galata galfamu san jechu. Rabbiitu mootii achitti guyyaa san. Limanil mulkul yawma lillaahi jaa rabbiin. Limanil mulkul yawma, mootummaan ni jirti te eenyuutii? Lillaahi jee ifumaaf deebisaa rabbiin itti kenna. Mootii guyyaa saniitii rabbiin. Iyyaaka, yaa rabbi nuti suma qofa, nacbudu, gabbarra. Iyyaaka nacbudu, yaa rabbi nuti suma qofa gabbarra. Wa iyyaaka nastaciinu, yaa rabbi nuti suma qofarra gargaarsa barbaanna. Suma qofarra gargaarsa barbaanna. Ka biraa waa takka nuun godhuu si malee. Ihdina, yaa rabbi nu qaceelchi. Ihdina, yaa rabbi nu qaceelchi, as-siraaxa al-mustaqiim, karaa diriiraa nu qaceelchi. Karaa qaceelloo ta'e san yaa rabbi nu qaceelchi. Siraaxiin karaadha. Mustaqiimiin karaa qaceelloo jechuudha. Karaa diriiraa san yaa Rabbi nu qajeelchi. Siraaxa alladhiina an'amta alayhim. Karaan nuti si kadhannu yaa Rabbi karaa warra irratti tola ooltee san ka ta'e. La karaa warra ati irratti tola ooltee ka ta'e, karaa warra sanii. Karaa warra ati tola irratti ooltee irratti qananiitee san yaa Rabbi karaa warra sanii nu qajeelchi. Ghayril maghduubi alayhim. Karaa warra irratti dallansuun godhamee kan ta'in, karaa warra irratti dallansuun godhamee kan tahin yaa Rabbi nu qaceelchi. Waladaalliin, karaa warra jallatee kan tahin, karaan siraaxal mustaqiimii san baan siraaxal mustaqiimiin sun karaa warra jallatee kan tahin jechuudha. Egaa tafsiirri suuratul Faatihaa bismillaahiin kuni bismillaahi irrahmaan irrahiim duubarraatti deebin. Bismillaahi irrahmaan irrahiimiin akka jaan suuraan Faatihaadha maal jenne? Asab'ul mathaani, torban deddeebituu hogga jennu, aayanni suuraa Faatihaadha torbaa jechuudha nuu kenna hadiisni sun. Sab'ul masaanii hadiisni juusan. Suuraan Faatihaadhaa aayanni torban suni bismillaahi irrahmaan irrahiimii wajjiini. Siigalee bismillaahi irrahmaan irrahiim wajjiini suuraan Faatihaadhaa aayata torbaa jedhan. Akka immoo suuraa biraatti itti ni lakkaawamti jennaan isii keessatti khilaafaa jira. Warri itti lakkaawamti bismillaa hundarraa fa suuraa hundarraa bismillaan ayata tokko ka gartee gaa ayata tokko warri jirus ni jira. Irra hedduun garuutu kan khilaafes ni jira. Akkasumatti gaa amma suuraa Naxli, suuratu Namli keessatti bismillaahi irrahmaan irrahiim jechuun suuraa san keessa jiru aayata tokko aayata quraanaatirraahi jedhamee sun irra waliigalteen godhame. Waan san hin tahin kaan hundinuu bismillaan suuruma tokkoo fi suuraa tokko addaan baasuuf dhufe malee warri juus ni jira. Alaa kulliin bakka tanatti suuraan Faatihaadhaa tun aya torban deddeebituu hoggaa jennee hadiisa san qabanne bismillaa kanaa wajjiinii jedhan jechuu, bismillaa wajjiini. Alhamdulillaahi rabbil caalamiin je. Rabbil caalamiin jechuun cufti faaruudhaa ka Rabbiiti, Rabbii caalamaa ka ta'e. Asirratti wanni inni isin ibsuu barbaadu, qur'aanni tafsiir, qur'aanni wal fassara. Aayanni tokko ka jumlaadhaan arraan tana yoo dubbatame aayata bakka biraa keessatti tafsiira godheeti bayyansa jechu. Qur'aanni wal bayyansa, wal hiika, wal hin diigu. Qur'aanni wal bayyansa. Rabbil caalamiina kana arra rabbil caalamiina jee hin bayyansine, laakiin bakka biraatti ni bayyansa. Akkasuma quraanni quraana fassara, hadiisninis quraana fassara jechuudha. Hadiisninis quraana fassara, quraanni quraana fassara. Akkasumatti immaas waan quraanni gartee gaa jumlatti as kenne hadiisni ka gargar baasuu jira. Fakkeenya yoo fudhanne waan akka amma salaata Rabbiin quraana keessatti dubbate bakka hedduutti dubbatee jabeessee Rabbiin dubbate, garuu salaata dubbachuu malee raka'aa meeqa meeqa kajee addaan baase hadiisa. Tafsiir hadiisaatu fassare jechuudha. Zuuriin hagana rakaa afurii, asiriin rakaa afur, akkasitti ka addaan babaase hadiisa. Akkasuma zakaa, waa'ee zakaadhaa quraanni dubbate, laakiin jumlatti dubbate. Rabbiin waaqimu salaata wa aatu zakaata jee dubbate. Zakaa kennaa jechuu malee haga kanarraa hagana baasaa, haganarraa hagana baasaa hin jenne. Quraanni addaan hin bayyansine jechuudha. Yaani tafsi quraanni wal fassara, akkasumatti hadiisnilleen quraana fassaraa jechuudha. Sanirraa kan ka'e. Rabbil Aalamiin asitti jenne kana Qur'aanni bakka biraatti Rabbiin fassaree jira. Qaala Fir'aawnu wamaa Rabbul Aalamiin. Fir'aawna gaafa Muusaa fi Haaruun da'waa itti godhan, maali boo isin Rabbil Aalamiinaan isin jettan kun jee Rabbiin irraa hoggaa nu odeessu. Qaala Rabbus samaawaati wal ardi wamaa beeynahuma. Rabbiin nuti jennu kun bar Rabbii Rabbil Aalamiinni nuti jennu kun Rabbii samii fi dachii uumee, mootii samii fi dachii, ka waan isaan keessa jiru waan isaan lamaan idduu jiruuti jedhaniin. Arrahmaan Arrahiimiin Rabbil Aalamiin jechuun amma mootii caalama hundaa hogga jenne, kullu maa siwallaahi caalamun, wanni Rabbiin taane hundinuu, wanni Rabbiin ta'in hundinuu jechu. Allaha malee wanni jira hundinuu caalama jedhamti. Malaayikaa fi ilma namaa, jinnii, akkasuma makluuqni ardiirra jiraatu kun hundi, lubbu qabeeyyiin hundinuu maali? Caalama jedhamti jechuudha. Rabbiin kun subhaana wa ta'aalaa mootii caalama kana hundaatii jechuudha. Arrahmaani, Rabbiin rahmata akkaan namaa godhaa kate, rahmaan addunyaa wal aakhiraa jedhani hadiisaa jira. Rahmaan addunyaa wal aakhiraa kajuu kanarra dhaabbataniiti Rabbiin addunyaa fi aakhiratti illee hundaaf ka rahmatu jechuudha jedhan. Rahmanni guddifnee rahmata rahmaanii kana rahiimii irra caalchisuudhaaf. Irra gartee gaa honga gahaadha rahmata kana keessatti. Rahiimiin ammoo mu'mintoota qofaaf achitti rahmata godhaa ka tahee jechuudha. Mu'mintoota qofaaf guyyaa qiyaamaa wakaana bil mu'miniina rahiimaa ka Rabbiin jedhe. Maalik yawmiddiin. Maalik yawmiddiin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mootii guyyaa jazaadhaa ka ta'e. Yawmiddiinii kanaas yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Guyyaadha lubbuun takka lubbuu takkaaf waa takka godhuu hin dandeenye jee duuba Rabbiin bakka biraatitti fassare. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa keessatti nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam akki jee, hoggaa gabrichi isaa ka'ee suuraa kana faatihaa qara'ee salaatatti seenee quraana kana qara'u, alhamdulillaahi rabbil aalamiin hoggaa jee, gabrichi kiyya na faarse jedha. Gabrichi kiyya na faarsee. Arrahmaan arrahiim maaliki yawmiddiin, majjadanii abdii, na guddise gabrichi kiyya. Rabbiin akkana jedha jee, Rabbiin gabrichi kiyya na guddise jaa jee. Iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin jechuun immoo kuni baay'ilama anaa fi gabrichi kiyya idduu jiruu je. Namni hundi hoggaa salaatu maal jedha? Iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin, iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin. Nuti yaa Rabbi suma qofa gabbarraa, suma qofarra gargaarsa barbaanna, si malee waa takka hin kajeelluu jedhan. Ibaadaa waan jedhamu kana si malee nam tokkoof hin goonu jedhan. Kuni wa'adaa naa fi isa jidduu jiruu jee. Namtichi kun wa'adaa kana yoo ka diigu taate wa'adaa diiga jechuu. Yoo as gaa salaata kana keessaa bahe, ibaadaa tana, isti'aanaa tana nama biraatirra barbaade. Izaa sa'alta fas'alillah wa iza ista'anta fasta'in billah, akkana jee hadiisa keessatti. Hoggaa waa kadhachuu barbaadde Rabbi kadhu, hoggaa gargaarsa wayii barbaadde Rabbuma qofarra gargaarsa barbaadi, Rabbiin gargaarsifadhu jedhe. Namtichi salaata keessatti wa'adaa Rabbiif galee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jechuun kun Rabbiif wa'adaa galuudha. Ihdina siraaxa almustaqiim tun immoo kadhaa na kadhachuu isaatii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa Rabbii keenya nu qaceelchi, ihdina, yaa Rabbi nu qaceelchi, as-siraaxa almustaqiima, karaa qaceelloodha, karaa iimaanaa, karaa hadiisaa fi quraanaa, yaa Rabbi karaa san nu qaceelchi, karaa san nu qaceelchi. Siraaxa alladhiina an'amta alayhim, karaa warra irratti tola ooltee san, karaa warra irratti qananiiftee san. Warri Rabbiin irratti qanani'e kun Rabbiin quraana keessatti dubbatee, faulaayika. مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Warri Rabbiin tola irratti oole suni nabiyyootaa fi saalihtootaa fi shuhadaa'otaa fi jara kanaa je. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, warra sanii wajjin shariika ta'uu waa toleehii je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi, warra sanii wajjin nu godhi jan duuba. Amma naa fi atis hoggaa salaannu salaata keessatti Rabbii keenya faarsineeti, Rabbii keenya guddifnee, Rabbiif wa'adaa gallee, waadaa Rabbiif baay'ilama seenneet Rabbii keenya kadhachuudhaan xumurra jechuudha. غير المغضوب عليهم، karaa warra irratti dallansuun godhamee san kan tahin yaa Rabbi nuu qaceelchi. Karaa warra irratti dallansuun godhamee suni Yahudaadha jaan duuba. Yahudaadha jaan, warri irratti dallansuun godhame ummata Yahudaadhaati. Yaa Rabbi, karaa isaanii san kan tahin karaa warra qaceelloo san nu qaceelchi. Waladaalliin, karaa warra jallatee kan tahin ummata Nasaaraadha, warra beekomsaa wajjiin jallate, shari'aa isaanii jijjiire, karaa maletti Rabbi gabbaru, warra san kan tahin, karaa warra saniitii miti, karaa qaceelloodha yaa Rabbi nu qaceelchi jechuudha. Rabbiin gaa warra irraa qeebalamu Rabbi nu haa taasisu. Akkasitti waladaalliiniin aamiin hadiisa keessatti aamiin jechuu jira. Aamiiniin suuraa kanarraa osoo jechuu hin taane, hoggaa imaamtichi waladaalliin jee aamiinii wajjin jechuudhaa fi salaata keessatti akkasitti hojiitti qindeessuu jira. Aamiin jechuudha malee aamiinii miti. Aamiin jechuunis hiikaa biraa qabdi. Aamiin jechuun yaa Rabbi qeebali jechuudha. Kadhaadha wanni nuti xumurreen tun. Iyyaaka na'budu, iyyaaka nasta'iin, ihdina siraata almustaqiim, siraata allaziina, hanga xumuraatti suuraan kun maali? Kadhaadha. Kadhaadhaan gartee waan xumureef jecha, kadhaadhaan gartee maanta nagaa waan xumureef jecha, aamiin yaa Rabbi kadhaa kana nuu qeebalii jechuudha taati. Akkasii gaa Rabbiin kadhaa teenya Rabbi nuuf haa qeebalu. Qaraatii teenyaas Rabbi nuuf haa qeebalu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sallam.